Umrii tee nu himi. Samiiraa Samiiraa jedhama Roomaaniyaa jira umriin kiyya 24 isin haa ta'u 24. 24. Samiira ati amma dhugumaa yoon jaarsa si arke ni heerumtaa? Dhugaa rabbiititti ni heerumtaa nama akka ati feetu yoo argatte. Eena wallaahi nama akka fedhuu argadheen heerumee wallaahi sin jedha dhugama sin jedha. Hayyamee dhiira biyya tam jirutti heerumuu feetaati. Ta Europe jirtu barbaada jechuun asii akka jara bira dhaquuf. Europe qofa moo? Achuma dhaquu danda'a waan ta'eef re'aniin garuma. Hayyee umriin isaa meeqa haa ta'u? Umriin dhiiraa rakkoo hin qabu haga 35 rakkoo hin qabu. Hayyee. Mee Samiiraa tiyya bifa dhiiraarraa eessaa sitti bareeda? Bifa dhiiraa. Magaala ani waan diimtuu ta'eef magaala magaala haa ta'u achi amala gaarii yoo qabaate dhiirri bifa isaa gasmaraa miti. Amala gaarii. Dhiira dhiira ta'e jechuu bakka kaan dhiira jedhee ofitti amanamummaa yoo lolu lolli irraa bareedu yoo dhaabbatu dhaabati irraa bareedu jechuudha dhiira akkasii san. Ha yoo lolees ka lolli irraa bareedu moo? Ee yoo lolus ka lolli irraa bareedu. Hayyee. Dhaabbatus dhaabbati irraa bareedu. Kun jaarsa Samiiraati jedhanii kana marti hin jiraan. Dhabaa kanammoo qubatti laatu jee. Maashaallah. Hee? Haasaha dubartii keessa kan seenne la wata haasa'i dubartiin haasoftu kun dubartiitti haasa. Dhiirri tokko tokko hin jiraami dubartiillee nu haasoftu arraq jedheetuma keessa bu'a ka akkasii saniin fedhuan. Haala waadaa sesseenuu. Hin fedhu hin fedhu ka akkasii ka ka bakka samuu tiyya bichaa jedhu samuu tiyya jedhee kabajaa isaa eeggatee wayita hogguu dubartiin na bira dhuftu seeraan inni mana isaa keessa taa'ee dubartii keessa hin buune ka haasaa dubartii keessa ka akkasii sun yoo jiraate lakkoofsa tokko haa barreeffatu. Maasha Allah. Karaa biyya faranjii kana dhiiraaf dhalaanis alwaadaa seenteetuma waa gooti bareedduuti. Yoo amma ati ka Ani alwaadaa godha seenu ani fedhu godha jette lakkiinse ka ka akka hin alwaadaa ana seenu godha yoon san seene booda kophaa kee distii godhaa ooluun ta'a baataa. na godha rakkoon qabu gaafuma an dahe qofa na haa godhu malee haga haga ani yaa yoo warra irraa fagaatte gaafa deette warra bira waan jiraatin rakkoo waan ta'eef gaafuma an dahe na qarqaaruu qaba malee haga ani fayyaa qabu anuma godha. Maasha Allah namni dhageessanii mi yaada sii hayyee gaafa dhalte qofa haala waadaa seenuuf gaafa kaan hunda isii godha. Haaya duba karaa biyya faranjii kana mee ni jirtani warri distii godhu haala waadaa seenuu hin dandeenye.